Abboo. Gattaa'e. Maamad, Maamad, wallahi, Maamad. Gattaa'e, gattaa'e. Boo gattaa'e. Maamad gad. Gadhiis. Taa'e gad. Baalagee. Maraataa Boo gattaa'e. jiraachuu Maraataa, dhagee kaa maraataa dhaan. Ee maraataa. Wallahi. Baalagee gattaa'e. Amma mucuma kana hiika gattaa'e. Maamad maraataa naan jetti bara. Maraataa naan jetti ree. Waan jijjiinii ree. Wa. Maraataa dee mataan fayyaan qabu. Mataan fayyaan qabu. Maraataa dee. Wayi. Maamad na galakkisi bee. Boo gattaa'e mee gattaa'e. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota gosoota keenya jira jirtu isin jechaa salaam taatee jettan irraa haati nagaa fi argatan ta'e bakka jirtan hundatti isin argattu isin jenna. Kaameraa mana gubbaa bansan. Afgaan salaamtaan fitanne fitadhe. Aboo kaameraa na gubbatti. Labaa kai gaas bina. Kaameraa na gubbatti shidinuu qaadi Maamad hin qaanfatu. Laa ni shitan. Isinuu ibidda mana shitu jirtan. Ibiddaa miti waan fedhaa shinna kaameraa na gubbatti hin baniin makalaasan Gana kaameraa. qaama guutuu gubatu teessanii wallahi innaa Aboo viidiyoo baraa Wallahi yaa'ii waan rabbiinis jibbee hawaasni guutuun isinirraa jibbee jirtanii. Ala gabbee yoo fedha lan mari Maamad viidiyoo irratti viidiyoo marin. Sirraa hin maru deemaa. Ammaani maal Maali jaasi? Daawwattoota kiyya harkaa yeroo namni tokko dhufee badii isaanii tana dubbate yaa'umatti dabalan. Akka waan jechi namaa kun yaa'ii isaaniitiif barakaa ta'u kun sirrii miti. Booda yaa'u yoo ilmaan walirraa qabaachuu baattani wallahi namnummaan akkatti isinii rifatee isinitti as boon jiru. Sababuma daa'ima xiqqaa kanaatu sababaa isin lamaan carraa Yaa booda dadhabaanii sababa isin lamaan adda baatanii carraa mucaa kanaa gubata. Maamad Kanaaf namni rifata. Turi, turi. Yoo isin nama dhaga'uu baatanii isin lamaan taate ban namni isin irraa hafe. Tamu baaraka Ijoon tokko tamu lama baaraka laaftu godhi yaada kee Laaftuu tasaatii miti. Kaameraa banteem yaada kee fudhadhu iyyuu. Of yaada kee. Yaadni kiyya. Ooffadhu kaa. Booda geeffadhu. Ayi. Sitti simaa hordoftoonni na dhagaa lachuu gurra ni seena. Siis ni seena isaan ni seena. Maal taate? Sa. Dhaggeeffadhu. Miskiintitii itti cuftee gisee hunda chirra hordoftu san Gurra kiyya baasi. gurra kiyya na dhagaadhaan dhageenyati. Haadha goos baadhu. Ooffadhu hin Kan dhagaa. beekuttiin sitti si gabbuusa. Akkanan beekutti akka mana. Miskiintitti mana keessatti ugguru jirtu san uggura bar takkaa namni addunyaa irratti naman ugguriin ugguru jirtu. Taa'u shurrubbee turu ajjeese dhalaa. Haa ajjeesu dhageeffadhu tasaa dhiisi. Dhalaan Inni waan irratti ajjeese qaba waan ijaan harka irratti ajjeese waan shakkii shakkii ati irra guddaa Shakkii miti. shakkiidha. Jalaa janniinis badiin qabdu dhalaan biyya tanatti akkanuma. Hayyee maamma keenya uffadhu obboleessa keenya. Ulfii rakkan Taban. baneetiin as baasa. Haadha mushaakilamu. Haadha mashaakilaati miti haadha mubaarake kabajamtuu dhiira sii dhalte alhamdulillaahi garuu jireenya addunyaa kana irratti namni rahaa keessa jiru irra fi wallaaleeti hamtuun si'a akka nama ibidda keessa jiru ifi fakkaata. Hayyee. Alhamdulillah jedhee yoo as deebi'ee jireenya keessa jiru kana laale silaa galata galche niimaan gubbaarraan namaa dabalamti malee tanaa miti. Alhamdulillah jiiti. Anamma ati Mana sii deebitee mi waan hundaafuu kai gaana fa'a. Mataa kana yaabuu mataa na dhukkuba. Boo qulfii as kanneen irraan banaa dhuftu. Mee ture lafaa kayyee naan jettee na kaaftee Ahmad waan takkaan si gaafadhu maaliif dhufte sun? Wanti hin dhufee immoo ugura jalaa baasi dhiisi. Yoo jibbite gabbaasi banan takkarra lama sitti muttiin jira. Kalee itti bilbile deemii mana sana na eeginii deemii narraa jenaan kanan dhufu kaameraa shidattee viidiyoo na waraabde. Haa waraabu kaa. Waan ati daleeytu edaa iccituma taatee dachi tafuu qabdi. Bahuu qabdi wallahi. Deemii jeena yeroo isin kaameraa waraabdullee na gadi viidiyoo waraabdee viidiyoo maxxansiti. Haa maxxansitu kaa ati waan daleeyte akka nama maallaqa keessa kaatee keessa kaatoo miti yaara badii. Badiin dirree haa baatu. Namni saaxilamuu mattu irra dawaadha malee waan belleessee dhokotuu An amma sanii booda akkam ta'ee naan jettati. Gabbaasiiti. Yookaan ofirraa gabbaasi yookaan as baasi nagaan jiraadhu gorfaa jiraattu keessa hojii. Tayyib nagaan isiniin baasa. As ba'uu isin nagaan as baatee Dhiifama amma nu bira ni jirti isin. Hin jirtu. Jirtuumi. Dhiifama yoo gootee maal qabdaa? Dhiifama yoo- Mana kiyyaa. Duraan badii sirratti harkeetiin sitti garaa jabaadhe. Arra immoo dhiifama si godhe naa araarami yoo jetteen dhala namni kun san biran kottu. Mee jecha kana jiini na kijibsiisi. Maamad akkasii. Kai amma na Mee jiini na kijibsiisi. Liinumaatu liinumaan akkas jee liinaan. Ee na kijibsiisi. Liinaan akkas jeeti liinaan numa hayyee jettee dhiifama naa gooti. Abdullah kabajaa gaariidha. Bari anis ani bar kabajaan amma waan biroo isiin goone bar afaan la afaan na baddi afaan na jallatti. Khalaas yoo nan akkana ta'e jee sin naa beeka wallaan hanquma olaanaa qolloftee kana malee as naa qabu na deemi. Aboo dhalaadhaan kijibin gaati. Dhalaan harkaan jirjirti moo afaaniin jirjirti? Tana bichaa lafa lafaa. Harkaan jirjirti moo dhalaan takka jaarsatti Aboo afaaniin jirjirti? Kamtu irra fakkaata? Afaani. Afaanuma isa hin danda'u waan afaan dubaree narratti tarree. San jechi tokko gaariin isiin Sin dhiisuu jettee Yoo dhage, sin- isiin kudhan badaa yoo darbatte jechi tokko bareedaa si afaanii beetu isii qabbaneesse jechi jette san hunda isii sheeneesse. Wallaahi Maama barate keessa taa'e amma. Egaa ati akkas jettaa ana amma badala ati akkana itti asirra naa hoytu kaameeraa kana yoo cufte. Hin cufu. Wallaahi hin cufu dhiisi. Wal lolleetuma kaameraan cabee fedhu cufa. Hayyee yaada kee himadhu san gubbaan amma isii ichi hayyee gabbaasii naan jette maal irra dhaabbadheetiin gabbaasa maal jettaan. Haadhuma garaa keessaa qabdan tana akka fixattaniif isin amma ijallee qabaattu fati afaan toli meenaa siima. Ahoo mee yaa gurbaa. Wallaahi afaan toli meenaa siima. Ahoo niin gubadhe niin gubadhe qulfiin harkatti hin qabin. Khalaas baasi yookaan. Ana amma guyyaa. Banuus ni dandeessa. Nattis kan itee banee. Dhagaye maama waan takkaan sima. Eeggaddallee weesaappii dhiyeeffanteetti dubbiin tun naan taane dubbiin sun uwwisaa dandaranuu. Weesaappii dhiyeeffanee banattee weesaappii dhiyee waan namaa hojii haasa'u waraabdee qilleensa irra jala Tolchite. Aboo tolchite jedhu ture narraa fuudhu. San gubbaan guyyaa dheengaddaallee fakkeenyaaf isin tun dhiira jala kuttee torbaan takka ala teessee dhufte. Asin natti deebise barbaadee fidee. Fiddeemi. Barbaadee fidee amma dheengaddallee haadha sitti hidhattee tiifin ajjeesettee ati maa irraa baaftu maa ayifajjeeftu. Silaa namni tokko duutee akka itti toltu. Warrummaan ollaatu hawlaa qulfiidha maama siif Abdallaa walitti saahiba walitti dhiyaattanii kootu baasii jee garteemi siree bilbilu sunu ana manaaf xilaata kiyya. Akka isiin duutu feetaami. Haa duutu boo. Du'a mana keessa harka keetii du'uu maaliif jaalatte? Harka kiyyatti yoo harka kiyyatti hin duune yoo feete kaarabaa kana ana haifee jirtu yoo feete surrisa lubbutti haatiif dhooyte haifee jirtu maamma mataan noo Sitti toleet maan haasoo jirta? Natti tolee haasoo jiru Wallahi nama ilmoo diinii wallahi siirii si godhan nama siirii. Wallahi ilmoo diinii guddifadhan siirii waan jaamatan takkaatu nadhiin siirii Wallahi dhage siirii maamma rabbii gaditti wanni siirii jamtuun takkaatu dhageetuun beeku ammaasuu itti amaneetis hin beeku tokkicha malee adeero waan takkaan siin jechi Maal taate yeroo si dhukkuba gaa? Wallahi si dhukkuba. Wallahi wallahi si fedha. Bilaashin namni bar badiin kuttee Abdallaa. Deebitee mana jirti. Mataa dhukkubaate yaa'u mataa kana. Deebitee mana jirti. Bal'inaan mana jirti. Amma akkam godhiif akkam godhiif akkam godhiif maalidha amma haadha. Eega deebifte. Yaaboo yaaboo. Ayaa irraa qabaannaa nu deebiftee mi? Dhiis mee nagaa mana sana keessa ciisu jirti. Hin goddayin kaa. Nagaan taa'u jirti. Aboo irraa gaafatamta. Nyaata yoo fedhe maallaqa sitti hin kennaati gabbee fidiifi nyaachisi kanniif haa nyaattu. Akkasitti akkami natti anuma gadi hin baasin ichumaa ta'e. Isiyuu yoo bar gisee. Yoo gaddeesse afaan Amma guyyaa isin ifin ajjeesettee guyyaa sanii arge. Malee na agarree meemma dura. Yoon arge bar nagayaa'u. Guyyaa sanii ni lolte. Yaa maaliif akkas gootaa'u maaliif isii dharraa baaftaa haa ajjeeftuu jechuudha. Kaji maama Lola jirti. galatoomi baga irraa baafte. Guyyaa sanii Amma yoo mana sanii ati gabbaafte afaan na jallatte afaan na baddi. Niin kabala yaa waan kana niin dhawaati. Sanumaaf achumatti hafuurra. Dhahuu miti caccabsitee waa meeqa godhu jirta. Achumatti hafuurra jirti obboleessi afaan Oromoo ni beektaame. Haami qulfiin tasna. Qulfii sitti hin kennuuti. Abu Abdallah qulfiin kan hin taphatin. Sababa dirqamaan qulfiin irraa fuutee si dirqamaan maama mana san keessaa. Roon iftu gaa roon iftu gaa wallahi wal finna malee wallahi roon iftu. Hayyee kanaas deem gabbaa. Ammoo gabbaa mana sanii si fiddee ammoo wallahi yoo afaan na jallatte. Ammaan si balaa dhaggeeffadhu nu bira hin jirtumi. Dhagee nu bira hin jirtumi. Ni wallahi ni dhaan siif inni siif isii hin beeku waliin. Dhiifama si godhee badii ta'e si. Niin jaale jedhee Ati hangaan si tumera naa kuti hangan. Deem hayyee niin jaali deem baasi. Walii gallee. Deem. Afaan na jijjiirtee beekatu gaa gosi. Yallaa deem. Afaan sitti hin jijjiiru. Ammoo afaan jecha tokko jallaa isin dubbannaan an ammaa sima biratti wallahi. Hayyee. Waa seera deem taa'ee Eessatti nas dabree eessa taa'ee? taa'ee achi deemee qotu. Kottaa si duraa hin kaan. Maal na duraa fa'a? Kottaa. Hin taa'anii. Nama akka bajaan si yaamee mee kottaa egaa kalaas. Hin taa'uun. Hayyaa. Maal narraa feetan sa? Koos taa'e sirraa baneemi. Narraa wanta ga'ee re'ee mana keessatti hidhanirra. Abdallah akkam jetta? Akkamiin jira? Yaa'ii dhaabi gaa. Bar gabbaaftee amma mana keessa taa'u jirtiimi. Afaan natti dhedheerati jiraatee isu eegati irraa banteefu karaa fedhe adeemtu haasee isu fedhe. Egaa Yoo fedhe. horii gisee. Karaa feetu adeemtu jechaa hin tuqin hin tuqin ana Karaa booda feetu kana. adeemtu kana maamma dhaggeeffadhu an horii hin taane. Ulaana qollofaan irraa banaa karaa feetu adeemtu akkamittiin deema ulaa Maal ilakallee feeta? na cufee amma. Ulaa ilakallee na cufee irra narraa bani an horii yookiin re'ee hin taane kan mana keessa na cufee afaaniin karan feetu. Aboo re'ee horii hin taane Ani alkaan hin jaljirin buka taa'e. Horiin an seenayaa. Horiin? Ammaan baa. Kalaas Yaa bara nama arrabsiif miti kan inni si as baase. Qabbanaawaadha. Maaliin qabbanaawa? Gabbaaf deeme. Abayyama sii godhe bara. Qulfiin irraa fuute gabbaaf deeme. Bara mana irraa bante fiddee bara. Hayyee yoo fedhe gabbaatee haa deemtu. Ammaan deema kaa akkas Laa taanaan. deem liina dha. Deemin na deemnaan Yaa jennaan. Yoo fedhe gabbaatee maa deemtu. Deemu. Afaan amma na qabaa bara ol kee. Laa gata'e. Maal jechaa si qabanii maraadhe? Abdallah kama jira amma. Kalas deemnaan jetteemi galatoomi Maamila obboleessi. eessi deemtu? Qaama fayyaatiin deemta? Gattaa'ii qaama fayyaatiin gadi hin baatu. Ay, Akkamitti sirraa qabbaa? Deemnaan jaa. Kan tokkoon deemtuu bakka hin Yaa deemtu. Rabbii kiyya maalumaaf akka hooleyyii na goota. Gabbainaan hin jenne amma inni kun kaleessa akka naan jenne qabe. Abdallah hin kabaji. In ogunjii na jee in ogunjii nin kabala. Qaama fayyaatiin boobaa. Deemu akka duraatti wallahi beekadhu Abdallah wallolla. Yoo kabaji. Mee amma waan takkaan si malee qabe. Qaama fayyaatiin gadi ban baatu kaa yoo deemu jeellee. Kalaas akkaan na gootu san na godhi na Ni gallakkisi. ajjeeftaa duba. Qoonqoonis ajjeefte uleen ajjeefte yaadi kaa xiqqoo ishoo. Lama amma sitti himaa fayyaa gadi ban baatu mana kana keessa. Wallaahi yeroo nan hin jirre yoo dhugaan akka tasaan qulfii dagadhee akka karraa alaa qollofee kun mana kana xaaqaa na utaaltee buute malee numan baatu oyyee. Ayyee Abdallah. Xaaqaa mana utaaltee buute malee hin baatu. Yaa Rabbi, isin akkuma isin godhan. Bahee bahee jiraa keetii si du'aa kee namni si agare. Laa yee calji bara nama Akkasii akkasii. Akkas yee. Yattaa ijji Abakkaan bareedaa. Nani si irratti. Gattaa. Maamad Maamad wallahi Maamad gattaa gattaa Boo gattaa. Maamad gat Gadhiis. Eega baalage. Maraataa Boo gattaa. shiriidha. Maraataa dhagee haa maraataa dhagee Ee maraataa. wallahi Baalage gattaa. Amma mucuma kana jecha gattaa. Maamad maraataa naan jetti bara maraataa naan jetti Waan jijjiinii ree. wan Maraataadhee mataan fayyaan qabu. mataan fayyaan qabu Maraataadhee. Maamad naga lakkisi Boo bee gattaa mee gattaa. Abdallaa Obboleessa gattaa. mana muka kabajii gattaa mee kabajaan qabdu Gattaa. duraanuu. Kabajaa sii qaba. Wallaahi Abdallaa ada kajaba gadi gattaa. Kabajaan qabdu. Maamad nan qabe wallahi billah Maamad Gattaa yaa gattaa. Liinaa chise deem jala. Maamad wallahi billah waan kana ni lakkisi wallahi nan qabe Maamad Taa'ee gad. gadintaa wallahi Gattaa. Hayyee micaa irraa naa fuudhe kanaati micaa maqii irraa naa fuudhe kanaati firraan kaan jii micaa kiyya. Hin galee bari ilmoo. Mucaa bareessisanii gattaa kun. Hin galee. Aboo yaa akhi gattaa na jedha ayyee kana isi kana afaan isi kana afaan nus jina Amma mucaan bareessinaa gattaa haa. nus jin kana dha Inus. afaan ayyee Hiikaa seero kuma dura dhuftu haa eegaltee. Muhammad afaan keetiin nus jina yoo Haa udduun gattaa. Eh? Udduun gattaa inni nuti. Fiti golfii kittiin fiti golfii Laa golfiin kannu. Reen zaangee Gattaa. Ni sagalchi. gattaa. Laali hawaan isin as bire. Yaa inni godhinaa yookaan isin. Laa reen dheedee kuftee bishaanis kuftee amma Hayyee Abdallah, Muhammad fuudhiiti anjaartillee ni fuudhu qopheeffadhe fuudhuufi. Amma fuudhi haa inni. Fuudhuuf qopheeffadhe isin Hayyee. jiru isin sagalee Saniifuu. sagalee na olbaati fuudhi mana kan ittiin deemu caafisiillee irraa. Laa isin dhalaan hin sokkitu biyya tanatti akka. Jaaboo beetu haasa Ati deem biraa dhiisi akkas turre dhiyaata la. Dhalaan narraa bahiirra an dhuguma rabbii isin siimaami. Ani amma booda Ati bahi deemi. Akkaan gaafa kan hulaa namaa lakkaasan garteemi akkasii mana kana keessaa gadi hin bahu siidaanaan suma gidaaraan baa lakkaa'u. Akkam taate? Haa bu'aa Numaan ta'a. Eessa eegale? Allah. Kanuma na gabba niin deemaan deemi dura. Ayyee, Maamad. Kanuma na gabbaasuu. Kalaas fuudhi dajee irraa deeman hin barbaadu mana irraa qabi. Eegan fedhii Mana kana dirqama deeman qabina. Dhalaan sokkisiisan ni sokkan maleerra. Akkasuma biyya namaa jirrami. Maamad dirqamatti Maamad fuudhee mana isaatti as hin deemu. Laa Mana laa. isaatti maaliif Dhaggeeffadhu. Laa. Mana isaatti maaliin barbaada? Ati eegee mana kana dhoobu guftu kaaree kana. Sababa isiin mana kiyya dhufteen gaafa kaanis yaa'ii gootanii mucaa namaa eegan. Tamaam. Hin ta'u. Hin dhuftu ammas mana kiyya. Akka bireetti mana deebisu. Margaa fi bishaan kuufte. Bocala hunda kuufte. Mee obbole aboo Maamad amma si jiraame ayyee usii gattaa ayyee ayyee usii gattaa ayyiin. Bocala nyaanne. Kulfii si irraa banee nu Qabeenya irraa banii na deebisu. Anama yaadni kiyya maali? Akka duraan wayii jiraatanii nagaa keessan hin jiraatanii malee yaa'ii na gubbaa godhaadhaaf himti. Ommee Maamad kottu ni as hayyaa ni as na wajjin jiraattee mi? Gattaa'ii Abdallaa. Aboo ati mana kanaa baatee. Calji. Na wajjin jiraattee mi? Maamad keessaa jina dabadhu. Booti qaba jira. Siin rakkoo qabaa Abdallaa. Kalaas irraa hin gabbaa. Liinaa gattaa'e. Liinaa si dha'uun natti ulfaate malee sin dhaarree gattaa'e. Baafadhuu karaa saasaatti. Gattaa'e. Deem.